jette obboleettiin maqaa abbaan manaa ofii maqaa namaa baasuun hin danda'ama. Maqaa abbaan ofii baay'ee sana dhiisee akka aadaatti kan baasantu jira jetti. Omaan qabu. Ammas isuma laalchisee immoo abbaan manaa ofii wayiin maamaa yookiin immoo baabaa jedhanii maqaasa wal qananiisan sana waamuun hin danda'ama jetti. Ijoollee barsiisuudhaaf fakkeenyaaf baabaa jedhanii wal waamuun hin ta'a. Laqabaa namni walii kennuu rakkoon qabu. Saree xiqqishee wayituyyii mana keessa jirti. Saree kana garuu akkuma namaatti dhiqanii mataa isiillee waa hunda akkuma namaatti dhiqu. Bakka salaataa jiraas maskajaa jira bakka hundayyuu ni deemti. Kana baarras ni teessii salaata akkam goona salaanni keenya kun akkam sareen kun najaasaadha moo akkamiidha. Xiqqishee isheetti ta'u akka adureeti garuu immoo sareedha. Najaasaadhaan ta'u tuquun qabdu bakka namni salaatu sareen dhiqamtee hin baatu sareeniif togogoon dhiqamtee hin baatu hin dhageenyees afaan oromoottuyyu sareen afaan isiirraa waan ba'u santu najaasaadha shari'aa biratti. Koo ka'ee warra tokko fakkeenyaaf dirqamaan fuudhee ka'ee gaafa warri sun kaatee fakkeenyaaf mana nyurattee jechuudha kasafteeni ka ofirraa buuftee fedhii isaatiin ala jechuudha hin barbaanne waan ta'eef akkaataadhuma amantii kanaatiin wal qabate jechuudha. Obboleettii kooti jechuudha wanti kun. Inni nama fakkeenyaaf amantii keenya ta'e ka'ee jechuudha. Akkaataadhuma amantii keessatti haalaan sunnaa miti. Dirqiidhaan fuudhe gaafa fuudhus fedhii sii malee fuudhe jechuudha. Fuudhee ala sii maddee ofirraa buuftee kaatee dhiiftee biyya alaa deemte. Sanaan booda ala nama beeshee kutaatu nu gaafanne jennu nikaa yoo dhattee nama biraatti heerumtee haraama jedhanii jiru. Kanan adda baafachuu barbaade baarakallaa fiikum. Siluma giddiidhaan nama heerumsiisuun hin jiru shari'aa keessatti. Maa biyya shari'aan jiru jira miti. Giddiidhaan nama fuudhuun inuma jiru. Birqiidhaan bakkeedhaan fudhatanii filanii. Dhaggeeffadhu waan isin jedhaa dhugaa fi gaafattee tamte anaa deebisu jalan dubbatina. Namni tokko yoo gartanii giddiidhaan intala tokko bute yoo utuu isin hin jaallatin giddiidhaan fuudhe jalaa baqachuus hin dandeessi. Jaraara fi halkan jalaa ba'uus hin dandeessi. Hamma jirri gartanii halkanii guyyaa qabee bira taa'u sana isinitti hin gaafatamtu badii argameef. Garuu ni kaanis godhamuu hin danda'amu nama giddiidhaan agartanii fuudhame. Himaa jirra shari'aa dhaggeeffadhaa. Nikaan kudha yoo irra deebi'anii godhanillee nikaan ta'u. Daqiiqaa jalaa badduu dandeessu sanatti jalaa baddu. Nikaan giddiidhaan wal fuudhan wayitu hin jiru shari'aa dhaggeessa. Nama harki qalleeyyii wayii abbaa qabeenyaa bira deemee birrii liqii gannagaa birrii liqiidhaaf bira deemaa. Abbaan qabeenyaa kunis birrii kana gaafa kennuufii ka'u waadaa walii seenuu yaani. Waadaa kana buna kiiloo ammanaa kennitaa. Buna kiiloo ammanaa kennitaa jedhee nama birrii liqeeffachuu dhufe kana kenna. Birrii 200 sii kenna yookaan 200 olii sii kenna kiiloo amma kana kennitaa kan jedhamu wal gaafatu. Inni fudhachuu deeme kunis eeyyee kiiloo jette sanan sii kennaa jedhee waadaa seenee fudhatee birrii kana fudhatee deema. Ganni kun ba'ee birraan kun ni dhufa. Birraa kana buruma kiiloo amma jedhe sana kennaaf namicha abbaa qabeenyaa kana. Wanti kun as keessatti jara lamaan biratti ribaa jedhamamoo akkami waansa. Bunni birraa sana immoo kiiloon isaa ol ka'aadha. Yeroo fudhate sana immoo ganna sana gadi bu'aadha kiiloon buna sana. Maalitti walii galan jirri? Waliigalteen isaanii yoo birrii 200 fudhates kiiloo 20 yookaan kiiloo 30 naa kennitaa jedhan abbaan qabeenyaa sun. Eeyyee suman sii kenna jedhee birrii sana fudhatee ni gada. Yeroo sa'aatiin isaa ga'u sana suma jedhe sana kennaaf. As biratti abbaa qabeenyaa miti miidhamaan. Birrii isa fudhate kanatu miidhamaadha. Yaani bunni sun kiiloo baay'ee isa ta'u akka xinnaatus sa'aatii bunaa sanatti kiiloon sun ni ol ka'a kan bunaa. Shari'aatti yoo gartanii gatiin jirri walii gale sun ka gatii gannaa ta'u taate
gatii gannaa saniin bunni gaafa inni birrii kennuuf sana hagami kiiloon isaa? Saatii gannaa sana kiiloon 20 yoo ta'e saatii birraa sana immoo kiiloon tokko 200 ol ta'uu danda'a. Isuma jedhe sana. Yoo ganna irraa fudhatee jiraate yoo inni ganna irraa fudhatee jiraate kanuma gannaa san gatii isaa gartee birraa kenneef malee guyyaa inni birrii fudhatu santu ilaalamaa bar. Malee guyyaa inni birrii buna galchuu miti kalaalama. Ribaan ta'uu jechuudha. Ribaan ta'u. Jechuudha kun lawa keelatu maa ulfaadha. Ribaan aynata 3-4 qabaa ribaa san keessa hin jiru inni kun. Namni salafatti gartee birrii kennee yookaan agartee midhaan kennee midhaan jijjiirratan yookaan uffataan jijjiirratan yookaan birrii ganna fudhatee buna midhaan kennu yookaan buna kennu ta'e gatii waliigaluun jiraatii fi safara waliigaluun dirqama. Bikaylin maaluumiin jedhaa jira shari'aan. Argitee ruqsaa keessatti gartanii kaylii maaluuma ta'e safara isaa beekama. Gaafa durii rasuula rabbii sana alayhi salaatu wassalaam asheeta fudhachuudhaaf asheeta nyaachuudhaaf birriitu fudhatamaa ture asheeta timiraa. Asheeta boqqolloos taanaan. Kanaafuu gartanii gogaa jiidhaatti gartanii geeddarachuun birrii ganna fudhatanii agartanii akkasuma ganna bona galchuudhaan ta'us gatiin isaa beekamu kiiloon isaa beekamu safarri isaa beekamuutti shari'aan hidhee jira. Buna farasillaa tokko naa kennitaa amma oduu birrii 15 fudhadhu yoo jedhe waan jirritti walii gale san birriinis beekamaadha bunnis inni fudhatus gatiin isaa beekamaa yoo ta'e rakkoon qabu. Naam. Afinki akkana jedha dubartiin tokko erga deessee kaatee booda ammam turtee kaatee salaatatti deebi'uu qabdi. Yaani amma inni deessee kaatee jaaffee bultii 20 jedhama. Yaani akkamii wanti kana danuu baay'ee tokko nama keenya dhibaa erga deessee kaatee inni tinjaa bultii 20 ta'e sun akkamii shari'aadhaan keessa jiramoo akkamii wanta kana salaata dhiiftee ji'a tokko bultii 20 fayyaateesee. Shari'aa keessa hin jiru guyyaa xaharatanii malee shari'aa rabbiitti guyyaa xaharatanii kalas. Guyyuma xaharatan dhiigni irra dhaabate salaatuudha malee wanni hin jiru guyyaan 40 jedhamee yookaan tartiiba wanni ittiin qabame hin jiru. Guyyuma irraa dhaabate yoo bultii 20 irraa dhaabatetti salaatumatti deebi'uu qabdi jechuudha. Jira jirti ijoolleen jirti ijoolleen 15 irra dhaabatu jirti ijoollee bultee 9 irra dhaabatu jirti. Bultii 20 irra guddeessaa ji'a bultii 20 jedha. Lakin jiru wanni shari'aa rabbiitti haayidiin dhufuunis dhaabatuunis wanni shari'aan daarii kaa'e hin jiru. Guyyuma ni dhaabate san bichatu qulqullaa'udha. Gaafiin kun lammaffaan immoo yeroo salaataa fi dhiyaatan imaamaa ol jedhee ka'ee boodara dhaqanii hidhatanii imaama duuba bu'a sujuuda bu'uuni akkamii fayyadaman. Imaamaa jilbarraa ol jedhee ka'ee jechuudha salaata keessatti booddee dhaqanii karramatanii wajjin وخي بون أكمل العالم. لا بعد الركوع راحت الركعة ما في ركوع أبو دقرتني وإن ركعة سلكها تنجر. دوكرا كون توجه بكير قلني ترتني كانه. لا عندك ما إمام نبكير وما ترسينا مي وان تسينا مي رتي جمرة مسنين إمام أردو فندر كما سجود الرجلاتوس ركوع راول جلوس اترتني وجن ديمون در كما. Dhaabatanii eeguun hin ta'u imaama. Laakiin bakka irra lakkaattu raka'aa malee eega rukuunni si dabree wannatti lakkaattu akka lakkoofsa keetitti lakkaattu hin jiru. Laakiin hordofuun dirqama. Fakkeenya yoo imaamni raka'aa duraatitti si dabree raka'aa duraa san si jalaa tuwatti dhaqqabachuu deemtu si jalaa ol jedhee dhaqqabachuu haftee bakka itti dhaqqabatte sanaa qabdee jala deemuun dirqama. Laakiin bakki ati itti irraa isaabbachuu jammartu raka'aa lammataati. Isa duraa wajjiniin gabbuutee ol dhaytee sujuuda lama goote sun si lakkaa'amu sawaabuma argatta malee. Bakka itti raka'aa kan kee irraa lakkaattee hammamtu naafe hammaman dhaqqabadhe jettu isumatti dhaqqabatte raka'aa lammataa san qofa. Sinii galee amma?